Tole, ashamaa akkam jirtu maatii Kookayyoo Tiyuub biyya keessaaf biyya alaa nagaan koo bakka jirtanitti isin haa ga'u. Guyyaa har'aa hima jecha sagalee gabaabaa irraatii ijaaruu waliin ilaalla. Jechaaf jechi walitti qindaa'anii hima nuuf kennu. Namoonni sabiskiraayib hin taasisin deebinee akka wal arginuu fi sabiskiraayib taasisuun maatii ta'a. Namoota barnoonni kun ilaallatuuf immoo sheer taasisa. Namoonni barnootaaf nu argachuu barbaadan lakkoofsa armaan gadiitiin gama iimoo, wasaappii fi teelegiraamiitiin nu quunnamuu dandeessu. Kallattiimaan gara barnoota keenya har'aa hima jecha sagalee gabaabaa irraatii ijaaruu kan waliin ilaallu ta'a. Himni egaa akkuma kana dura isinitti himee jechaaf jecharraati kan inni ijaaramu jechuudha. Jechoota lama yookiin lamaa olis ta'uu danda'u. Isaan kanarraatii walitti ijaaramee ergaa guutuu fi hiikaa qabu wayii kan dabarsuu danda'uun hima jenna jechuudha. Gosa himaa har'a nu ilaallu keessaati immoo hima jecha sagalee gabaabaarraatii ijaarame ilaalla. Sababni isaas kana dura kan nuyi waliin ilaalle jecha sagalee gabaabaa akkamitti akka barreessinu qoba qobaa isaatti ilaallee turre. Jaroota kana immoo walitti fiduudhaan akkamittiin hima akkamittiin akka uumnu waliin ilaallaa jechuudha. Yeroo darbe gaamma mana kan jettu kana akka jecha tokkootti ilaaltaniitu jirtu. Nama kan jettu kanallee, lafa kan jettullee warreen kaanis akka jecha tokkotti ilaaltanii jirtu. Jechoonni kun immoo walitti jecha kan biraa wajjiniin qindaa'anii hima nuuf kennu jechuudha. Jecha ida'uu jechaa hima nuu kenna. Warreen kana egaa waliin dubbisaa deemna jechuudha. Mana gale, mana gale, mana gale. Nama lole, nama lole, nama lole. Lafa bite, lafa bite, lafa bite. Asirratti wantan isinitti himee darbuu barbaadu xumurarratti mallattoon tuqaan ni gala himaaf. Himni tokko dubbatamee gaafa inni xumuramu xumura isaarratti mallattoon tuqaa ni jirti jechuudha. Sirna tuqaalee keessatti gara fuulduraatti bal'inaan hin baranna garuu himni tokko akka inni xumuramu kan taasisu tuqaa waan ta'eef mana gale jennaan gochi sun xumurameetu jira jechuudha. Sababa kanaatiif xumura isaarratti tuqaan hin jiraata jechuudha. Hima jechuu kan nuyi dandeenyus mallattoon tuqaa xumura irratti jecha sana hin xumursiisne taanaan hima ta'uu hin danda'u jechuudha. Gaalee yookiin ciroo ta'ee ergaa guutuutu hin dabarsiin rarra'ee hafaa jechuudha. Haga ergaa guutuu dabarsetti hima. Hima haga ta'etti immoo xumura isaarratti tuqaan galuu qabdi jechuudha. Natu hime, natu hime. Sila bahe, sila bahe. Quba qaba, quba qaba. Mana hare, mana hare, mana hare. Nuti baane, nuti baane. Buna tume, buna tume, buna tume. Muka cire, muka cire, muka cire. Gola lixe, gola lixe, gola lixe. Natu fixe, natu fixe, natu fixe. Mana cufe, mana cufe. Nama hate, nama hate, nama hate. Soba bare, soba bare, soba bare. Haqa qaba, haqa qaba, haqa qaba. Ala bule, ala bule. Ija qabe, ija qabe, ija qabe. Asitti immoo jecha sadiitu walitti dhufee hima tokko nuu kennee jira jechuudha. Himni egaa jecha lama qofa miti kan inni ijaaramu lamaa fi lamaa ol 3, 5, 6, 7 haga ergaa keenya nuutii dabarsuu danda'u
walitti ida'amaniitu jechuudha. Yeroo tokko tokko jechoota lamaan dabarfachuu dandeenya. Yeroo tokko jechoota 3, 4 haga baay'inaa inni of keessaatii qabu sanaatiin ibsinaa jechuudha. Sababa kanaatiif daangaa jechootaa baay'inaan hin qabu. Haga 7, 8 yeroo inni itti ga'u inuma jiraata. Amma egaa jecha 3tu iddoo kana jira jechuudha. Mana sana jira. Mana sana jira. 2,000 hate. 2,000 hate. 2,000 hate. Ana bira jira. Ana bira jira. Ana bira jira. Muka jala rafe. Muka jala rafe. Muka jala rafe. Gama sana bule. Gama sana bule. Gama sana bule. Boca namaa qaba. Boca namaa qaba. Hima jecha sagalee gabaabaarraatii haala kanaanii kan nuyi ijaaru jechoonni baay'een himoonni baay'een hin hafu waan ta'eef himoota warreen kaanis jechoota kana walitti qindeessuudhaan ijaaruu shaakalaanii barreessuun dubbisuun yaadni ishii bakkuma kanarraati kan isheen eegalaa deemtu. Isa kanaatiif jajjabaadhaa isiniin jenna barattoota keenya. Yeroo itti aanu sagalee heeraa afaan Oromoo kan waliin ilaallu ta'a. Haga sanatti nagaan nuuf tura. Galatoomaa.